Ayyoo, ayyoo. Ayyoo suphituu hundaa kan si qabutu ragadaa. Jaalalli kee kan addaa waan raajii qabdaa. Waa'ee kee kam diddigee kamni isaa sitnaaf dhiigee. Kan hin taaneef eegee hedduus si taree fiigee. Meeqas sirratti loogee narraa kaasuuf waan jigee. Narraa kaasuuf waan jigee. Ijoollummaa koo kaastee waan hedduu natti baaftee. Jaboorii koo naaf taatee sammuudhaan na cimsitee. Sabbataan garaa hiitee anaan afaan koo jiistee. Qoonqoo kee gogaa dhiistee kan koof harma mirgistee. Imimmaan kee deeggartee kan koo hangama xooftee. Kan koo hangama xooftee. Deeggartuudhaaf marartuu kan akka ayyoo hin jirtu. Harmee daaraa sooffattuu nan babbareechachuuf kaattu. Gochiif jechi ishee martu akka isheen garaa nyaattu. Akka isheen garaa nyaattu. Maal taatee yaa mucaa koo na nyaattee oo garaa koo fuulli kee hin daalachaa'e qaroo koo garaan na nahee. Ayii garaa na nyaatu osoo hin jiruun beeloftu dheebotee taa'am caaltu aannan sana naan laattu. Homaa na jalaan ta'in hamaan takkaas hin dhayin siin gufuun si dha'urra anaan nan baasiin birraa. Jechaa har'aan nu geesse. Ayyoo xinnoo nu deesse. Beelaa faana keesse. Harmee koo yeroon geesse. Hamaan sin argiin deesse. Hamaan sin argiin deesse.